Achamaar kafune kabajamtoota hordoftoota chaanalii Keenya ani Shime da debeer feetin jira video har'a keessatti applicationii ofiisaatif mobile Keenya irratti fe'ame argamu jechuudha applicationii buusnu miti qafoo Keenya irra ni jira kuno applicationii Google jedhu kana akkamitti akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu waan hangarra itti fayyadamtanii hin beektan jedhee yaade tokkoon isinitti agarsiisuudhaaf dhufe baay'ee nama hundaamiti namoonni itti fayyadamtan jiraachuu dandeessu garuu waan nama ajaa'ibsiisu tokkoon isinitti agarsiisa hanga xumura qophii kiyyaatti na waliin tura egaa jalqaba irratti applicationicha haala kanaan ni banna erga bantanii booda kunoo iddoo kanatti jechuudha iddoo kana tuqxu jechuudha ni mul'ata hidheetiin yaada iddoo kana kiliik iddoo san erga tuqxanii booda akkanatti kaameraa keessanisniif bane jechuudha kunoo kaameraa naaf bane jira fakkeenyaaf amma waan kana yoon barbaade immoo aayiglaasii kana suuraa nan kaasa jechuudha suuraa kaasoo osoo hin ta'in sarchiin godhaa bakka sarcheetu sanan tuqa jechuudha kunoo bakka kana yookiin kunoo hasin tuqa jechuudha achirra kiliik nan godhaa. Fuulduratti aayiglaasii argee jira kunoo jalatti aayiglaasiiwwan biroo naa baasa jechuudha manatiriiwwan biroo soqee naa baasa jechuudha suuraadhaan waan inni itti agarsiise inni immoo naa fide jechuudha waan san googilii keessa soqee ani suuraa qofan itti agarsiise kunoo aayiglaasiin na harka jira jechuudha kiyya itti agarsiise aayiglaasii kiyya yeroo naan akkana godhuuf sarcha yeroo godhuuf inni immoo googilii keessa soqee kunoo kan biraa naa baasa jechuudha akka fedhetti illee haa ta'u meeshaan keessan jechuudha okey kanaafuu wantoota tokko tokko maqaasaa yoo hin beekin. Salphumatti googilii irratti argachuudhaaf waan san meeshaan san fakkaatu yoo simira jiraate yookiin suuraa waan san yoo qabaatan daawunlood gootanii ittiin soqachuu dandeessu jechuudha fakkeenyaaf maawuziidha kun amma maawuzii biraa akka naa baasu yoon barbaade okey saarchiin godhaa kunoo naa baase jira jechuudha akkuma argita okey kunneen maawuziidha jechuudha kan inni naa baase HP kun asirratti akkuma argitan HP jetti okey kunoo akkanatti isiniif. Ni baasa waan barbaadan itti fayyadamuu ni dandeessu gama biraatiin immoo kunoo iddoo kanatti asitti jechuudha suuraadhaan waan tokko sarchi gochuu yoo barbaadan gaalaarii keessan isiniif bana kunoo gaalaarii kiyya keessa seenetiin jira amma fakkeenyaaf asitti amma suuraa tokko suuraa waayee tigraay jechuudha aksuumii miti dhiifama magaalaa maqalee irraa siidaa jiru tokkodha isatti kenneetiin jira kunoo isa soqqimee jedheen jira kunoo as jalatti. Naa baasee jira jechuudha waan isaan wal qabatu baay'ee naa baasee jira jechuudha okey siimoor jettanii isan caalaa waan inni isinii baasu laaluu ni dandeessu jechuudha baay'ee siimilaar waan ta'e waan isaan wal fakkaatu baay'ee isiniif baasa jechuudha okey odeeffannoo waan tokko yoo barbaadan bifa kanaan isinii baasa jechuudha kanumaafuu fakkeenyaaf wantoota garaagaraa feesbuuk irrattis ta'ee sooshaal miidiyaawwan biraa irratti oduuwwan sobaallee kan maxxanfaman yoo jiraatan suuraawwan sanniin dhaqxanii achirraa daawunlood gootu. Erga daawunlood gootanii gaalaarii keessan keessa buustanii booda bakka tana tuquudha suuraa buustan sun eessaa akka dhufe fakkeenyaaf kunoo amma suuraa kana daariitti buuseetini suuraan kun eessaa akka dhufe kunoo waan isa fakkaatu jalatti naa soqa jechuudha okey kunoo amma suuraa lama naa argee jira kunoo dhimmasaa wajjin natti hima jechuudha suuraa qofa osoo hin ta'in odeeffannoo guutuu natti hima jechuudha waan kanaan kan wal qabatu ani akkanatti tuqee. Laaluu nan danda'a jechuudha okey kunoo gama weebsaayitichaa deemee jira dhimma isaan wal fakkaatu kan biroollee akkasumatti naa baasa jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenyaa applikeeshiniin kun kan daawunlood godhamu miti daawunloodiin godhamu bilbila keenya irra ni jira jechuudha namoonni baay'een itti fayyadamtanii anis baay'ee itti fayyadamuun ture amma itti fayyadamuu jalqabeetiin jira jechuudha erga amala isaa hubadde soo applikeeshiniin kun Google jedha. Qafoo bilbila keenya irra ni jira jechuudha itti fayyadamuu qofa jalqaba irratti kunuu akkuma reefu isinitti agarsiisa yoo isinii galuu baate viidiyoo irra deebi'a ilaalaa okey bakka tana tuqxu jechuudha bakka kanas bakka kanallee yeroo biraa isinitti agarsiisa wantoota tokko tokko sagaleedhaan sarchi gochuudhaaf isin fayyada jechuudha sagaleedhaan sarchi gochuudhaaf isin fayyada isa san gadi tuqxanii sagaleedhaan sarchi gochuu ni dandeessu yeroo biraatiin isinitti agarsiisa bal'aa waan ta'eef applikeeshinii jechuudha. Turtii keessaniif galatoomaa viidiyoo birootii walitti deebinaa chaanalii keenya sabscribe godhaa bye.